Kophaa nutti teessa yeroo akkuma dhalaa taatu agarree takkallee nama bira dhuftee nama bubbu'arsitu maalumaan jeesa. Anis boo jireenya kana yoo kophaa jiraatte jira. Eenyu? Sana. Sababii tokkoon dhufee dhiiroo. Gaafa ta'e. Eessa baase? Asuma badde haa. Maal jiru wallaahi hin badne. Si bade. Yoo tana hunda sin agarre dhiiroo maal ta'ee bar. Waay mana keessa namni dhufee sin gaafanne hommaatiin si gaafadhee eenyumaati naan jette. Hojii Gisee isii gaafadhe kami kan taate beekutu. Ambar gisee hunda suman barbaada suman barbaada. Ilaa mana keessa dhufee si barbaadee. Nagee qabda akka biraa immoo jirta. Maal jiru? Badde malee Jireenya jireenyaati gaa maal goona? Maaliif badde hoo? As eessa badde mana kiyyaan jiraatu ammaa asuma dhuftee. Laa haa gisee gisee manni cufaadha. Isin agaruu gisee telefoona illee sirra dawwale. Telefoona ati isin dalagu wallee dhiiroo hattuu jiraa fuudha jeetiin. Arraba garufte haala asirra hojii qamaaneetti deemta. Akka ajaa'iba hojii qama haasa'anii. Halas laa'u dalagaa biraa qabda. Hin qabu dalagaa irra teessumaaf hin jiru. Halas hojii qamaanarra. Seenaa eenyu? Dhabboo isaa gooti tokko dhufee seenaa. Akkam. Akkam? Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Taa'e. Akkam. Nagaa. Bilbilaan kaastu maa? Bilbila kun osoo jiraa bilbilli cufaadha shaana fixeen si haala. Bilbilli kan dalagu dawwalee dawwaleeti. Maal Shaana naguma? Shaana fixe wallahi hin beekne. Naguma qabda? Naguma. Maali toloo ishee si bira? Biraan keessa akka. Isheen keessummaadha har'a biyyarraa dhufte. Keessummaa isaa. Biyyarraa dhufte magaalaa tana hin beektu beekta. Magaalaa barsiisuufi. Laa magaalaa barsiisuu osoo hin ta'in biyya isaaniiti amni sun biyya anuma beektii na bira dhufte kana. Eessatti biyyatti tuba? Biyya na beekti gaa. Biyyatti gaa. Yaa waliin Akkami wal taphachaa beekumsa ishii tami gaa? Waliin taphachaa turre waliin barannaa. Amma hoo duba maal gooti? Amma haattee ishee afura qabattee deemu deemti. Malee waan biraa sitti hin qabdu? Maal qabdi waan biraa? Akkam maali silaa? Anaaf inni gaa wal jaalanna. Wal jaalanna. Wal jaalachuu akkamitti jechuudha? Akkanuma jirti maali gaa? Akkanuma jirti jiraannaan inni kan wal jaalanna. Ijoollummaa irraa inni isa kana jaalladha. Mee isin atoo amma dhuftee atis amma dhuftee mi? Ififuu wal baradhaa. Oromoon gisee wal baratte jibooda wal jaasuuti. Haa wal barachuu wal baranna. Wal barachuu duratti gaa adda baanee ture. Wal baradhaa ree khalaas. Maal wal barannaan gwa? Barumsi kanatti taati ishiin maal keetii Duuba maali gaa ati lolli? Nin lola malee hoo ishii maali maal asii gootu ishii si bira? Maal asii gootee namni hin dhufu nama bira? Numa dhufa gaa namni nama bira. Haa duuba maali lolli? Lolaa mii bara namma. Naaf inni laal. Faanuma nagaatiin haasa'e. Afaan nagaa jedhu. Biyyee hunda wajjin daakannee. Ishiin akkas jetti. Wajjin warra foon Haa gaafan biyya jiru barakisa. Waliin guddattan malee homaa walitti qabdanii ishiin garuu immoo waa'ee biraa qabdi. Ati kana keessa maal seentaa keessummaa mana dhufte nu keessummeessu malee. Keessummaa mana dhufte maaliif keessummeessa dhalaan hin biyanne sim jeetu maqaa. Dhalaan Baruu qabde ree. Barachuu hin barbaadu maal maaliin irraa bara. Akkam taatu duuba? Ee dhalaa maaliin irraa bara gaa. Waa saahiba ta'e hin taane. Yoon barre duuba gaa nama Yoo mana kaan obboleettii ta'e taate obboleettii ta'e jeetiin dhiisaa maal irratti hin bara. Deemiin jaanitu. Ishiidhaan moo. Dura addanaa baasin jee bar ishii tana waan walii taatan. Isii warra biyyaati. Warruma biyyummaadhaa mee Magaalaa ati tana keessa akkasumaa mee. Magaalaa tana keessa nama hin Naaf beektu. inni laal. Malee Yoo beektallee Namni biraan birinkillee jaaniiti. Naaf inni gaafa ijoollummaa irraa wal jaalanna. Jaalala ishii tami gaarii Jaalala. Jaalala ishii tami. Jaalalti ishii tami gaa jaalalti Jaalala gisee jaan ta'a akkami gaati. Jaalalti hedduudha bar. Ta'a akkamii hedduu. Jaalalti ta miilaan deemtu jira tan immoo dhugaa jira ta onnee tanarraa deemtu. Ta'a kami ta'a jaalalti miilaan deema. Jaalalti miilaan deemtu gaarii ta akka amma isin oofuu jirtanii tan. Miilaan yaa'an. Miilaan deemu. Miilaan yaa'u namoonni miilaan deema. Sanii mii bar ishii tan amma keessummummaa fi mana tana fide naan jettani wayi Aga. duraa biyya kan ishiin jaalala ijoollummaarraa walii qabnaa jette. Eh. Ana hoo maa akkas na goote eega jaalallee qabdu nama waliin ijoollummaarraa waliin guddatte qabdu maal akkas nu gootaa Akkamiin si godhe duuba? Jaalallee ta'eeti gaaree ishiin kun akka ishiin haasattutti bara qaadima ta'eeti. Duuba yoo jaalalli xiisaa ta'es rabbiin afur fuudhaa jedhee Afur bakka takkatti fuudhaan jenne gaaree. Bakka takkatti guyyaa tokkotti yoo dandeessee Guyyaa takkatti maa fuutaa ugaa dura takkuma fuuta malee takkaa hin dandeenye. Ati amma laal isii dhiisiiti. Naaf ati akkuma yoo hojii jenne sanitti hojii qaba. Atoo akkana akka hojii jenne haa. Eessan dhiif? Eessan na dhiisa ka? Eessan na dhiisa? Suuraa dhiisi. Eessan nu dhiisa? Eessan deemta? Ta'a haamu. Faayeen dhiisaa gaafa Eessan deemta ugaa? Bakkaan Mana fudhatti nu hin dhiista deema. eessan Eessan deemta? nu dhiiste deemtaati. Bakkaan fedhoon dhaqamaa. Ikki feete kun kadha itti wees. Laa amma Duba maa akkasii kam too feete maal? Nu wallaan Wal fedha. loltanii? Walillee Waloluu eessa keessan wal silaa beekna akka- naaf ishii walum beeknu. Isa wal beekna. Ee anaaf ishii walum beeknu siin wal Bar wal beeknu. baraan isin jee malee wal Wal barachuu jaalallee teetiin akkamitti wal baradhaan gaa. Masaanuutu yaani wal baradhaan. Amma haa namaa nuti jaallatu wal lolnaa gadi wal loluu hin dhageenye. Namaan maal jennaan gaa. Isii yoo beektaa na beektaa mi. Ni Duree irraa naaf gaafa ijoollee san wal beekna. Mishammaa miti. akkam Maal taate isaati? duraas kaamee. Ijoollummaan dabartee bara amma nama guddaa taate ijoollummaan dabartee. Gaafa san irraa Hin jirtu reega amma nama guddaa taate. onnee keessaa ol qabna. Onnee eessatti onnee keessa wal qabdan anaaf isatu. Inni Jaalallee kiyyaa bara intalli dhiista mun dhiisti jaalallee kiyya. Kottu bahu. Najjeesaa ni duba. Kottu. Kottu na bira. Omee nu gaddisa. Ana bira koo ana bira. Dhiisiin akkam taati gaa? Na na dhiisi. Ati dhiisi. Na dhiisi. Ati dhiisi. Ati dhiisi siin Na jedha. Ati dhiisi dhiisi. hin jedhu. Hin dhiisu. Akkam Annamaan dur irraa inni si eessa jaalladha. eessaan Dur dhaqa duba jaalalti ishiin durii amma hafteerti jaalalti haaraa amma. bar suuta addaan Jaalallee baafannaa. haaraa inni haasa'u. Addamaa baafanna gaantalti jaalallee kiyya Ati sirrii dirqumaan jirta. dirqumaan ni fedhuu deemta. Dirqai maaliif fedha na fedha ni fedha ni Laa fedha. gizeen Bar wal lolnaa. asaa ilaa. Walilollee bara. Oo gizeen ani akkana qabadhee onnee isaa kun akka. Onneen eessaan jetti miila achi Onnee isaa qabe. laalla. Achi qabe Laalla achirraa akka jiime. Wal lolnaa hajuu ammees wal lolnaa. Onnee wayii teetiituun qabu. Way onnee isaa Way teetiituun Way qabu. nuti bara furii rukutame barbaacha. Wayii teetiituun qabu. Ta'isi deema. Duba Deem. duba kamiin too akkam nama Wal fuudhuuf xiqqishoo takka tafee bar nu hedduu isheenuu naasitti deemasi. harka daana kutu namee isin. Deemasi deemasi. Kottu kottu as. Kottu. Harka rafeesaan buqqaasina. Laa. Kottu ana. Sii bira Allah dhaqee. harka rafeesaan buqqaasina. Anuma bira. Ati deemasi. Ati maal mufeeta saati? Naantu siin galu. Gati jaalallee kiyya. Ni biyyatta haa jaalallee kiyya. Addaan taa'aa. Ni biyyatta ijoollummaa. Ijoollummaan sirra kuttee amma. Hai. Anni fedha. Eessa feeta gaa? Hin fedhu ishii. Gattaa mee gattaa gattaa. Eessatti hin gattaa? Atis wayin wayii wali wayii wali qabnee taasisuu ati taasisuu ta'e khalaas isin lachuu na feetanii haa bakka takkatti hin geessine haa isin godhadhaa isin lachuu. Ai maal kan godhatta? Bakka takkatti. Ani suma laa anuma godhatta malee. Anuma qofa godhatta. Akkam Ishii waan godhatta. Isin irraa dhiisi. Eessan dhiisii ishii dhiisii Isii dargaggeessa barta reefu kana moo- dhufteemi ishii warra magaalaa waddan baratin wal hin faama qabu. waan Na biraan deemin. Hin deemin gaa nu dhiistee eessa deemta? Nabi intala Intalli sii situ bar oofe. sii bar. Na dura oofe. oofte nama nan jaalatu oofte. Sii ajjeesa ara. Eessan nu Sii dhiista? ajjeesa. Yoo na Eessan sii nu ajjeesa dhiista? Ajaa'iba. Fidi ni fidda ni fidda moo fiddu ni fidda moo fiddu ni fidda moo fiddu jaarsa namaa biraa maal goota? Ai. Hin qaanfattu ati? Ajaa'iba.